Wallaahi mallattoo shaniitu sirra mul'atte taanaan ija namaatiin nyaatamuu kee dhibbaan dhibba beekuu qabda. Mallattoo shan anamma laakkawu kana keessa uf laali, yoo keessa uf argite ija namaatiin nyaatamuu kee beekuu qabda jechuudha. Jalqaba irra follow godhi, likeis godhi, share godhi, yaada kee commentii jala barreessi. Tokkoffaa irratti كثرة البكاء بغير سبب. Atiin kun boohuu jechuudha sababuma tokko malee oluma kaateetuma si boochisuu wama hunda irratti. Wama hunda irra boo'ichi si baay'achuu. Lammaffaa irratti كثرة النسيان. Daguun kun si baay'achuu haala ol ka'aa ta'e. Wama amma sitti man kana yaadachuu dhabu, waan amma achi keetti bakka keetti wallaalu, daguun kun si baay'achuu jechuudha. Sadaffaa irratti mataan kun si dhukkubuu استمرارا haala ol ka'aa ta'een ammas har'as borus yeroo hunda mataan kun si dhukkubuu. Afuraffaa irratti كثرة الأمراض. Dhukkubnummaan kun si baay'achuu, har'a onni si dhukkuba, boru gara si dhukkuba, duyda si dhukkuba, bootaa jijjiirataa si dhukkubuu jechuudha. Shanaffaa irratti ضيقة الصدر. Onneen kun si dhiphachuu. Ati sodaan guutamu, wama hunda sodaachuu jechuudha. Yaadni si heddummaachuu jechuudha haala ol ka'aa ta'een. Wallahi إذا رأيت هذا waan kanniin yoo argitee jette لا تدعها تدمر حياتك. Jireenya kee akka balleessuuf hin hayyamin.